Faranjii bira dhaqi, Chaayinaa bira dhaqi, Sidaama bira dhaqi, Oromoo bira dhaqi, Amaara bira dhaqi, Tigire bira dhaqi. Rabbiin tokkichuma. Eessa jira yoo jettee hundaa gaafate, gubbaa kana jira. Re'eenuu beekti ibboo kana. Si galte, muknuu beeka, dhakaan beeka, wanni hundi isaatu beeka, uumama wanni ta'e guutu. Rabbiin asii ol jira jedhee si hima wanni hundi isaatu. Rabbii kana hin barattu. Garuu ammoo akkaataa itti barattu, akkaataa Rabbii kan keetiif itti bultu baratte. Islaamummaa jechuun isa kana. Akkamitti Rabbii kan keetiif bultaadha. Ajaja Rabbiin, Rabbiin maal jaalata, maal jibba? Maal itti ajaja, maal irraa dhoowwa? Isa kana kan Islaamummaa keessatti baratamu. Al-amaamir wal nawaahii waan jedhamu. Ajajootaa fi dhoowwaalee jechuudha. Akkaataa nuti itti jiraannu isa kanatu baratama. Ani kana si barsiisa malee Waaqa si hin barsiisu. Waaqa akkami takkaa nuyi Waaqa nama barsiisu dhageessee beektaati? Takkaa nuyi kottaa Yesuus Allahin gooftaadha. La, kana hin barsiifnu nuti. Nuti ka barsiifnu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkana jedhanii, Nabi Muhammadiin fudhadhaati karaa Nabi Muhammadiin Rabbiin waaqessaa jedhu. Malee Allah jedhaan Allah hin geetaa nu jechaan deemnu nuti hin maraanne isa Waaqa nama hin barsiisan. Nuti kan barsiifnu Islaamummaa keessatti Islaamummaan karaa kanaan Rabbiif bulaa jedha. Rabbiin ka eenyuun bira jiru, ka si bira jiru, kan si bira illee jiru, waaqeffataa kam ati beektu san, yaa faranjii ka ati beektu san, yaa Chaayinaa ka ati beektu san, yaa Sidaam ka ati beektu san, yaa Waleytaa ka ati beektu san, yaa Konso ka ati beektu san, yaa Hadiyya ka ati beektu san, yaa Sumaale ka ati beektu san, yaa Kabbada ka ati beektu san, yaa Baqqalaa ka ati beektu san. Waaqa nama barsiisuuf hin deemnu. Takkaa'u Allah geetaanu jedhaatiin lallabaa hin deemnu. Maaliif jennaan, kun waan nama barsiisanii miti. Kan nama barsiifnu nuti Waaqa tolfamatu barsiifama malee Rabbiin tokkochi nama hin barsiifamu. Kan barsiifamu maalidha? Akkaataa Rabbii kan keetti bultu. Rabbiin maal jaalata, maal jibba? Isa kana Islaamummaan kan barsiisu. Okay? Okay, galatooma, galatooma. Waan Rabbii kiyyaaf ittiin bulu amma isin fakkeenyaa maalirraa na barsiiftan? Rabbii kan kee akkaataa itti bultu Quraana kanaan bulta. Quraana kana dubbistee hubattee, jecha Rabbiiti. Jecha Rabbiidhaa kana hubattee, dubbistee, tokko tokko isaatii waan inni si ajaje fudhattee, waan inni irraa si dhoowwe ammoo irraa dhoowwamuudhaan. Kanuma wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaalatu. Rabbiin waan hordofi siin jedhe hin hordofne. Waan inni lakki hin hordofin siin jedhe immoo, waan hin dalagin siin jedhe irraa fagaata. Fakkeenyaaf, Rabbiin an tokkicha, tokkichummaa kiyyaan na gabbaraa, natti wama takka hin makinaa jedhee Quraana keessa dubbate, alarraas wal ayn. Nabi Muhammadiin ati wama takka namaaf gochuu hin dandeessu jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lubbuu kan keetiif waan takka gochuuf hin dandeessu jenneen. Lakki, Nabi Muhammadiin uf gadi qabuuf jedhan hin jennu akka keessan san. Akka kiristaanni uf gadi qabuuf Yesuus akkana jedhe alaa. Dhugaadha. Nabi Muhammad nuuf mataa isaaniitiif illee hayyama Rabbiitiin malee wama takka gochuu hin danda'an. Rabbiin nabiyyoota akkanaa ergadhee jira, ka akkanaallee ergadhee jira jedhe, ee marhabaa. Kitaaba akkanaadhaa siin dura buuseetiin dabreetiin jira jedhe, marhabaa, dhugaadha wanni ati jette yaa Rabbii keenya. Ammas ammoo sagaagalummaa irra fagaadhaa jedhe, toole. Kamriin dhuginaa jedhe, toole. Nabi Muhammadiin waan inni jedhe hordofaa jedhe, toole. Kana hunda isaarra akkaataa Qur'aanaa kanaan buli. Kanuma karaan milkiidhaa karaa kana. Karaa dubbii Rabbiitiin subhaanahu wa ta'ala isii kanaadha. Okay, galatooma, galatooma, galatooma. Amma waan na barsiiftan Qur'aana irraa guutuun guutuun na barsiiftan jechuun. Guutuun guutuutti hin jedhin, ka gaafii bu'uuraadha gaafadhu. Gaafii gurguddaa gaafadhuuti siif hima. Bakka Irra dabarreefii jirra yaa jamaa, Waaqa hin beeku jedhee jira. Waaqa hin barsiifnu nuti. Kaasteenyu Waaqa nama barsiisu osoo hin taane, Yesuus akka nama ta'e barsiisu takka guddaan isa kana. Akka uumama waaqessin. Isa kanaadha. Hayyee amma Okay. Hayyee Bira Quraana darbinee irra irraa sadhiisa amma fakkeenyaaf amma Qur'aana irraa Quraana irraa waa Qur'aanni takka si barsiisa. Hayyee, Quraana irraa na barsiisaa jettee waa takka si barsiisa. Waan takka qofa hayyama naa godhi. Wanni si barsiisu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa wagguu dubbatu, laqad kafara alladhiina qaaluu inna Allaha huwa almasiihu ibnu Maryam وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون. Seegalaa miti isaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hogguu dubbatu, laqad kafara alladhiina qaal, dhugumaan kafaranii jiran, karaa irraa badanii jiran, galaafatamanii jiran, kaadanii jiran, kaadii ta'aniitiin jiran, warra gantummaa dalage. Warra karaa nabiyyoota irraa godhe warri jedhan. Maal jedhan? Allahiin, Rabbiin, Almasiih ilma Maryam. Masiih jechuun Kiristoos jechuudha. Masiih ilma Maryamiidha Waaqni warri jedhan kafaranii jiranii jedha. Jala mure. Waqaala Almasiihu, Masiih jedhe yeroo jiru sana. Yaa ilmaan Israa'el jedhee gorsee jedhe. Isin Allah gabbaraa, Rabbi tokkicha san, gooftaa kiyyaaf gooftaa keessan, uumaa kiyyaaf uumaa keessan. Namni Allahitti waa makee waan biraa wajjin waaqesse, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata isarratti dhoowwaa godheetiin jira. Abadan jannata seenuu hin danda'u, qubsumni isaa ibidda. Warra zulmii dalaga, warra shirkii dalaga, warra Rabbitti waa makanii fi wanni namni wanni tumsan wanni tokkolleen hin jiru. Wanni isaaf tumsuu danda'u hin jiru jedhe. Takka. Lammaffaa, warroonni Allaahiin yookaan Rabbiin sadeessaa waa sadiiti warri jedhanillee kafaranii jiran jedhe. Sillaaseetti warra amanan. Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko warri jedhanillee kafaranii jiran. Karaa irraa maqanii jiran. Wamaa min ilaahin illaa ilaahu waahid. Haqaan kan gabbaramu Rabbii tokkicha malee hin jiru. Okay. Egaa akkas ta'ee fakkeenyaaf Si barsiise amma. Suuraa 74ffaa lakkoofsa 24ffaa naa baasaa lama. Naa baasaan jedhin, dubbise. Ati goobazii koo, maal taate ati? Anin beeka Quraana waan ta'eef dubbise. Fakkeenyaaf waa'ee waaqummaa, akkaataa ittiin bulluu, waan Rabbi irraa deebi'aa jedhee, waan Rabbi godhaa jedhe Quraanarraa baranna jettan. Fakkeenyaaf egaa Quraanarraa barattan ta'ee, Allahaan Quraana keessatti Quraanni kun falfala jedheetiin maaf jedhe? Lakkii, akkas hin jenne. Bakka san dubbisime yeroo takka akka namni dhaga'u. Suuraa bana, ijoolleen kiristaana warroonni as jala jirtanillee dhagaa, musliimonni hundinuu. Haa dhagaaniif dubbisiin jechuu jirraami. Suuraa 74ffaa lakkoofsa 24 ni jedhe jedhanni ni jedhe. Quraanni kun falfala nama biraa irraa waraabbame qofa. Tayyib, itti fufi. Haga bakka mallattoo. Jedhe dubbifadhaa san isin. Dubbisi ka, maal taate isaati? Maal wayi si hir'isamu? Inni irrattamoo isa? Inni gabaabba duraan dheeraa turte gabaabbattamoo yoo dubbiste? Ni jedhe, ayyee jedhe, namticha wayiiti jedhe. Jedhe namtichi wayiidha jedhe. Tokkotti Rabbitu maal nuun jechuu jedhe, ni jedhe namtichi wayii. Namtichi immoo duraan dabree jira, waan hojii isaa dura dubbateetiin jira. Tamaam. Ni jedhe, maal jedhe? Quraanni kun falfala nama biraa irraa waraabame malee waan biraati miti. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر. الله أكبر، الله أكبر. Namtichi kun ni jedhe jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. إن هذا إلا سحر يؤثر. Quraanni kun falfala nama biraa irraa waraabame malee waan biraatii miti jedhee jira. إن هذا إلا قول البشر. Jechi kun, Quraanni kuni jecha namaati malee waan biraatii miti jedhee jira. Namtichi akkas jedhe. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'ala itti aansee maal jedhe? سأصليه سقر. Ani namticha akkana jedhee kana saqar isa seensisuuf hin jira jedhe. Allahu akbar. Ee, isinii dhumatte yaa kiristaanota warra Quraana Rabbiidhaan arrabsita. Wallaahi isinii dhumatte. سأصليه سقر. Namni mootummaan yoo sitti dhaadate albaatii of keessa fixattaatii, gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sitti dhaadate immoo waan taatu laala. Kama kan keetti kanatu akkas jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: سأصليه سقر. Saqarii isa seensisaa jedhe namticha kana. Saqar isa seensisaa jedhe. Ibidda jahannam. وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. ها؟ Maaltu si beeksise mee ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammadiin? Mee waa'ee saqarii kana beektaa laata jedhaan. Hin beektu. لا تبقي ولا تذر. Wan tokko nan bistuu jedha, foon guutuu nyaattee fixxi, foon guutuu gubdee fixxi, lafeellee caccabsitii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. لواحة للبشر, coraa kana gubdeetiin qunciftee kaafti jedha. Ibiddi jahannam sun ta namtichi akkana jedhe sun seenuudhaaf deemu sun. Ibiddi jahannam balbala torba qabdi. Balbala torban keessaa tokko saqar. Namtichi akkana Qur'aana jedhee akkanatti arrabse kun saqar isa seensaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaa warra Qur'aana Rabbiidha arrabsitan. Yaa warra Qur'aana Rabbiidha waan kaafirri tokko jedheen. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namtichi kun akkana jedhe jedhee dubbatu saniin arrabsitan, wallaahi booddee keessan laalladhaa. Isintu laallata, anaa miti. Ee akkasii bara. Qur'aanna Rabbiidha. Mee yaa jamaa'a, mee akkuma isinin jedhutti xiqqishuma wayiidha isinii qara'aatii, warrummaa as keessa jirtanii, warri jala jirtanillee, falfala nama biraa falfala fakkaata Qur'aanni kun. Falfala jechuun bar sihriin akka adda dalagamu qubeen dubbifamneen wanna barreeffamu. Qubeen isaa dubbisuu hin dandeessu falfala. Ka qeesiillee dhaqi, ka maalillee dhaqi, qubee isaa dubbisuu hin dandeessu, falfalli qubeen isaan dubbifamu. Qur'aanni ammoo murattal, alhamdulillah, qubeen isaa jalqaba tokko tokkoon beekama. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Mee aayata kana qofa isinii hiika, yaa ijoollee kiristaanaa warra qalbii qabde, warra mataan jibbaadhaan guutame osoo hin taane, warra mataan isaadha jibbaadhaan guutame osoo hin taane, warri qalbii qabda mee dhageeffadha akkanumatti jechuudha. Ammas ammoo dabalataan ijoollee kiristaanaadha wagguu Quraanni qara'u maaliif akka dheessan hin beeku. Nuti amma takkaa macaafni nu ajjeesanii takkaa dheessin nuti dheessinu argina. Kunoo qabadhee amma macaafni mana kiyya jira. Yeroo dubbifamullee numa dhageeffatu jira. Takkaayyuu nu ajjeesanii takkaa hin dheessinu. Garuu kiristaanii dheessa, seexaan isin keessa jiraachuu agarsiisaa jechuudha. Hayyee, garana deebina, isin keessaa hin ba'a guyyaa tokko yoo Rabbi jedhe, inshallah. Akkin jedhee, mee Quraana kana ilaalaa, mee isinii dubbisa, waan kana isinii hiika, waan amma dubbise kana mee ofii keessan ilaala. Falfalli akkam jira, waan falfalli waan akkamiiti? Falfala hin beektan jedheetii yaada. Falfala jechuun wayita barreeffamu qubeen isaa addan bahu, waan tokko waan inni waan Rabbi waan dubbatu hin qabu, waan seexanaa. Quraan nama kan dubbatu jalqaba irraa gara xumuraatti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jedhama. Ani Allahin maganfadha. Tika barbaada Allahiidhaan. Sheexaana darbatamaa, hifatamaa, fageeffamaa sanirraa. Sheexaana irratti tika barbaada. Yaa Rabbi, na tiksi akka jechuudha. Sheexaana irraa na tiksi. Karaa sheexaana irraa na fageessi jechuudha. الله Allahin لا إله إلا هو الحي القيوم. Haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru. Kan haqaan waaqeffamu, kan haqaan gabbaramu, kan haqaan sagadamuuf, kan haqaan kadhatamu, kan dhugaadhaan kadhatamu isa malee hin jiru. Kun hundi isaatu soba. الحي jiraata bara bara kan hin duune. Duuti keessatti hin dhaqqabne tasumallee taate. Akkama kiristaanonni jedhan sanii waaqan nuuf jecha du'ee, cubbuu keenyaaf jecha du'e, la, hin du'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. القيوم isa uf danda'aa kan namoota uumama isaallee danda'u jechuudha. Uf danda'a jechuun kan waan tokkotti hin hajamu. Fakkeenyaaf macaafa keessa dhaqiite ati ilaali, yookaan Quraana keessa illee dhaqi, Yesuus Kiristoos hayyama Rabbiitiin subhaanahu wa ta'ala بإذن الله hojjetee jedha Quraana keessa. Hayyama Rabbiitiin hojjete. Macaafa keessatti an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedha, hirkataan. Wanni hirkataan waaqa ta'uu hin danda'u abadan. Wanni hirkataan waaqa ta'uu hin danda'u abadan. القيوم isa uf danda'a ta'e. Ka wanni biraadha isatti hirkatu, ka wanna hundumaa uf danda'u, garuu ofii isaati ammoo waan tokkotti illee naa jiru. لا تأخذه سنة ولا نوم. Mugaatiin illee san qabattu, hirribni illee san qabattu. Hin rafu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sekendii takkaaf hin rafu. Du'a dhiisi, hirribni mugaatiin xiqqishuun tun isan qabattu. Duroomaadha. Waan namni itti hajamu raahaa godha jedhee hin rafu. Akka macaafa isaanii keessa jiru san Rabbiin guyyaa torbaffaatti boqote san, la, Rabbiin boqonnaa isan barbaachisu. Waa hundaan guutamaadha, guutuudha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. لا تأخذه سنة ولا نوم. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Eenyumatu maanguddummaa dhaabatee dubbachuu danda'a? Eenyutu isa biratti dubbachuu danda'a namaaf hayyama isaatiin malee? Hin danda'u nam tokko illee. Hayyama Rabbiitiin malee subhaanahu wa ta'ala, karaa inni jedheen maletti ati karaa barbaadde lafumaa kaatee akkana godha, akkas godha jechuu hin dandeessu. Hayyama isaadha barbaachisa. لا تأخذ من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Waan fuuldura isaanii, waan fuuldura isaanii jiruu fi waan duyda duuba isaanii jirullee hundaa beeka Rabbi. Waan asiin dura nuti dabarsine, aalama asiin dura dabre kana, seenaa asiin dura dabre kana guutuu isaatu Rabbiin ni beeka. Waan fuuldura nutti dhufullee, guyyaa qiyaamaa akkamii akka dhaabatu, maal akka ta'u beenu guutuu beeka. Ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa khalfahum walaa yuhiixuuna bishay'in min ilmihi illa bimaa sha'a. Hunda beeka. Garuu ammoo macaafa keessa dhaqi itti ilaali, Yesuus Kiristoos ani guyyaa qiyaamaa dhufaa, isa guyyaa qiyaamaa ani hin beeku, abbaa qofa beekaa jedhe. Allahu akbar. Osuma macaafni akkana jedhu kana gaduuf deebisee akkana jedhee jedhan jarri. Ee wallah. Subhaanallah. Ee akkasii bara. Subhaanallah. Melal osoo inni ani hin beekuu jedhu kana lakki of gad deebise malee inni waaqumaa jedhan. Maal yaa jara keenya, nagumaami? Biyyi keessan nagaa, haati manaa keessan nagaa, ijoolleen keessan nagaami? Of gad deebisee jedhee jedhan. Osoo inni ani hin beeku jedhee dubbatu. Wallaahi isaaf hin hafne akkuma caafa. Ani hin beeku osoo inni jedhu lakki of gad deebisee. Waaqni keenya ofii ol hin fufuudhu. Of gad deebisaa. Keenya of gad deebisaa, nuuf jecha nama ta'e, saba isiniif jecha akkana jedhee. Allahu akbar. Walaa yuhiixuuna bishay'in min ilmihi illaa bimaa sha'a. Beekumsa Rabbiidha, beekumsa isaa irraa waan tokkotti marsuu hin danda'u ilmi namaa. Ilmi namaa kun guutuun sun wal ga'e beekumsa Rabbii irraa waan xiqqoo malee uummata kan kennan. Abadan. Teekinooloojii guddate dhiisi, waan barbaade godhi. Wannummaan nuti goonu guutuun isaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beekumsa Rabbii irraa waan xiqqoodha. Akka Nabiyallaahi Muusaan alayhi Nabiyallaahi Khadar Muusaadhaan jedhe san, Nabiyallaahi Muusaadhaan alayhi salaam jedhe san jechuudha. Maal jedheen? Beekumsa itti kennamte guutuun isaa jedhe. Beekumsa Rabbi irraa subhaanahu wa ta'aalaa akka lilmoon, akka simbirri bahara keessaa akkanatti gad jettee xiqqishuu wayii fudhattee akkana dhugduuti. Kun hin xiinxallamu. Beekumsa hin jedhamu isin galte. Nuti Rabbi biratti wama takka hin beeknu. Rabbi waa hunda beeka. Seenaa hunda beeka. Waa hunda beeka. Isa santu Nabi Muhammaditti alayhi salaam waan muraasa hime. Waan muraasa hime. Tayyib. Walaa yuhiixuuna bishay'in min ilmi illaa bimaa sha'a. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. Kursiyyiin isaadha kan bishaanii gadi jiru. Laal, arshii miti bar. Arshiin booda arshii gaditti bishaantu jira, bishaanii gaditti kursiyyi jira. Kursiyyiin isaadha suniyyuu jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala samii fi dachii kana guutuu wal ga'ee jira jedha. Kanarra bal'ataa jedha. Akkana jechuun maal jechuudha? Kursiyyiin ergaa gana bal'ate, kursiyyiin ammoo arshii keessatti yoo ati darbite waan haga hamartii yookaan qubee badhee keessatti darbiteetu waan xiqqoodha. Waan xiqqoo haganaati. Kursi arshii keessatti jechuudha. Arshiin ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo harka Rabbii keessa, harka isaan maltu keessa yoo Rabbiin kaa'ateetiin jedhe, arshiin ammoo hagam geesse? Waan xiqqoodha, waan haganaadha taati jechuudha. Waan xiqqoo taati. Akka ati quba as keessa kaatu tana, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ammoo isa biratti waan xiqqoodha taati arshiin kun guddaan kun jechuudha. Erga arshiin guddaan kun akkas ta'eeti, Rabbiin guddaan kun subhaanahu wa ta'aalaa gabbu'eetiin haadha intala xiqqoo keessa gadi keessa seenee achi keessan dhalate. Ta'aala Allahu amma yaqulu nasaara. Yaa Rabbi, an sitti qulqullaa'e waan jarri kun jedhan. Dirqamneetumaa wajjin haasofna malee wallaahi waan mataan ittiin nama socho'u. Subhaanallah. Ee wallah, waan mataan ittiin nama socho'u. Rabbiin guddaan hagana ka'u kun gabbu'eetiin intala wayii keessa seenee achi keessaan dhalattee nama fayyisuuf jecha, cubbuu nama araaramuuf jecha. Sanuu cubbuu wayiidha. Cubbuu Aadam baala nyaatee jennaan kana araaramuuf, biyya lafaa wajjin walitti araaramuuf achii gabbu'eetiin dhala. Yaa jara keenya, osoo deebitanii laaltanii bar, osoo dhaabbattanii uf laaltanii, waan keessa jirtan kan osoo argitanii bar, a'uuzu billah. Rabbiin keessa isin haa qajeelchu, waan biraa waan jedhu hin qabu. وسع كرسيه Karaa nu السماوات qajeelcheera والأرض garamiin ولا يؤوده حفظهما. Tikni samiif dachiidhaa wama takka isan dadhabsiisu. Yesuus Kiristoos ofiyyuu tiksuu dadhabeetiin miti isaa akka kadhataa bule, halkan guutuu dafqee akka dhiigaatti isarra roobaa bulee dafqee jechuudha. Muddama irraa kan ka'e yaa abbaa, rakkina kana keessa na baasa. Akka macaafa isaanii keessa jiru. Quraana keessatti beekama, nabiyyoonni hundi isaanii Rabbuma kadhate. Rabbiin ammoo tikni samiif dachiidhaa kun namni akkana baay'atu wajjin, jinniin baay'atu wajjin, sheeyxaani baay'achuu wajjin, dabalata malaayikaan baay'achuu wajjin, dhakaan baay'achuu wajjin, mukni baay'achuu wajjin. Mee qo'amee isin warri Itoophiyaadha nyaadhaa, warri Eertiraadha eeggadhaan jedhu. Hin jedhaa Rabbi yaa jamaa? Hin jedhu bara. Warri Keeniyaa haa nyaataniiti xiqqoos isaaniitti nu hanqateeti. Mee warri Itoophiyaa xiqqoos nu eegaan jedhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo takka nyaachisa. Allahu akbar. Ee wallah, Allahu akbar. Warri Ameerikaa nyaatu Suudiin eeggadhaan jedhu, yeruma takka kennaan isaa. Lakki, mukni achiirra dhaabbatee haa geeffamu, pirojektii achii san hin xumurre, pirojektii asii kana jalqabnaan jedhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka barbaadetti Rabbiin magarsa, akka barbaadetti dhabamsiisa. Mee pirojektii achii san mul'ifnee dura hojjannee kaanee kanatti deebinaan jedhu. Takkaa Rabbiin taraan qabatu, alhamdulillah. Ee, akkasii bara kan hojjannee sanitti deebinaan jedhu yeroo takka. Tikni samiif dachiillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi samiif dachii hagana Rabbi hagana ga'u kana kiristaani gadi fuudheetuma. Wallaahi, haqiiqatti Rabbiin guddisuu keessatti waaqeffata ture caala. Waan biraatti makaniif malee guddina Rabbi himu keessatti waaqeffata ture caala. Cinaa tokko. Laakiin Rabbi hagana ga'u kana gadi buusaniiti ka kadhatu wayii godhan. Yaa muddamee kadhata. Maaliif kadhata yoo ati jetteen ammoo uf gad deebisee nuuf jecha akkasitti cinqame. Hin cinqame, akkasitti uf gad deebisee nuuf jecha sanuun bo'anii bar. Hin bo'anii wallaahi. Fiilmii ilaalanii bo'anii yeroo fiilmii wayii fanan jiru jette. Nuuf jecha gad deebisee dafqee sirraa dafqee akkasitti dhiigni sirraa wanta. Akkamitti yaa jamaa, Rabbii keessan hin sodaattan isa? Rabbuma keessan hin sodaattani? Rabbii keessan samiif dachii uume hin sodaattan isa? Akkamitti Rabbiin samiif dachii eegu kun guddaan kun gaddeebi'eeti of gaddeebisee erga sani ammoo durriyyaan dhiittee ajjeeftee akkamitti jettan? Durriyyaan kabaltee ajjeefte. Durriyyeedha beeka, jarri sun durriyyeedha. Akkamitti durriyyaan qabdee ajjeefte jettan? Laa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin isaadhaa miti. Inni illeen kabajamaadha, nama kabajamaadha. Durriyyee maa jettee jettanii lolina ammoo Yahudaan durriyyeedha. Yahudaan durriyyee jechuun ammoo waan isin ilaallatu miti, kiristaana hin jenne, Yahudaan jechuun jira. Warri isa ajjeese yoo durriyyee miti jettan, lakki nama sinnaati yoo jettan illee mirga keessanii, garuu waan durriyyeedha jedha yoo akka isin jettan, yoo kan nama tumtu taate, wanni nama tumu durriyyeedha, nama qabee nama tumu. Tamaam. Kanaafuu maa durriyyee jettee jettanillee loltanis yoo keessan. Namni nama tumu durriyyeedha maa? Akkasii moo Isinumaan kanaan? Lola malee nu lolan beenu akkamitti akkana Tana dubbadhe si keessa yee وهو العلي osoo falfala العظيم. jedhu Tana qofa akkamitti si amanuu keessa dandeenya? keessa. Allahin subhaanahu wa ta'ala isa ol taha ta'e, guddaa kan ta'e. Ol taha. Waa hundaa ol kan jiru. Lakka Waan kanaa hundaa ol kan barsiisa, amma kana qaraayyuu bira darbineerra, keessaa baaneerra. Nu amma Maal jettee gurbaa, maal taate, naga qabdaate? Osoo falfala jedhee, osoo ragaa ba'u falfala. Dubbisiin jedhee bar, dubbisiin jedhee ture, hin baqatte baate. Waa hin baqanne, neetworkiin na buuse, garan baqadha. Dubbisii kaa. Kun jecha namaa malee hin taane. Saqar isin seensisuuf jira jedha. Saqar jechuun maal jechuu? Ibidda. Afaan Oromoon beektu isa. Ibidda osoo akkas jedhee Lakkoofsa 24 irraa kaasee akka 26 dubbisi. Kanuma qofa sirraa barbaadan. Ni jedhe, Qur'aanni kun falfala nama biraa irraa waraabame qofa. Kun jecha namaa malee hin taane. Saqar isin seensisuuf jira jedha. Oye gurba, afaan Oromoon beektaa? Afaan Oromoo akka dubbisan beektaati? Isinii dubbisee. Waraabduu beektaa? Waraabduu waan jedhamu. Waraabduu. Waraabduu beektaa isaa? Wanta mallattoo waraabduudha. Hin beekae. Gadhaadhaaf Eewa. maan isinii dubbise. Ni jedhe jedhiiti. Eegasanii mallattoo waraabduudha kophatti dubbisi. Mallattoo waraabduu maaliif fayyadamna? Dhaabuufi. Si haa dhaaban hin jedhu obbo'an. Maal? Dhaabuu jedha isa kun maal? Maal? Maal dhaaban, maal taate, naga qabdaa? Mallattoo waraabbii jechuun Mallattoo waraabbii dubbisa taateen naan dubbifna moo? Mallattoo waraabbii yoo hin jirre afaan Oromoo akkamii seera isaadhaa beektee dubbista? Mallattoolee dubbisaadha, mallattoolee barreeffama beekuun kan kee dirqama. Yookaan afaan Oromoo dubbisa jettee akkamitti deemta duuba? Mana barumsaatti afaan Oromoo baratte moo ati akkanumatti osoo deemtu baratte? Mana keessa baratte afaan Oromoo? Isin dubbifadha, akka keessan irra harkaa qabdanii mira bilbila Nuti barri yoo dubbifa achi si bira jira, kama si bira jiru kana baanaa bara. Ani bar ka biraa fidi siin hin jenne bara. Kama si harka jiru san jechuu jira malee ani ka biraa nuu fidi hin jenne. Mallattoo waraabbitu jira. Ni jedhees jedhee ka'ee eegasani mallattoo waraabbiidha kaa'a. Achi boodaan ammoo Quraanni kun jecha namaa malee hin taane jedhee ammas mallattoo waraabbii xumuraadhaa kaa'a. Bantuu jalqaba irratti banee ka'ee erga sani ammoo xumura irratti hin cufa jechuudha. Mallattoon waraabbiidhaa sun maal fayyaddi akka afaan Oromootitti? Amma Qur'aana barataarra moo afaan Oromoo barataarra? Maal afaan Oromootiin dubbisteemi? Osoo Arabiffaan dubbistee siif hima mal Arabii fi Giltsii jira. Oromiffaan waan dubbisteef Oromiffaan mee akka ati hubattuufi bar. Afaan Oromoodhaa yoo hin beekne afaan Oromootiin dubbisteemi ati? Ni jedhe inni Qur'aanni kun falfala nama biraa irraa waraabbame qofa. Mallattoo waraabbitu jiraami bakka sanni jedhees jedhee ka'ee mallattoo waraabbitu jiraami gubbatti tuqaa lama wayiidha gubbaadha arguu jirta. Tuqaa tokko jira arga. Tuqaa tokko miti, tuqaa lama jira. Ila kunoo ta Abdulaziz jala yaa jara barreessaaf hime jala kana. Tuqaa wanna mallattoo waraabbii barreessaaf hime. Wayi mee anuu sii barreessa. Jala kana laali mee sii barreessinaa. Ila mallattoo waraabbii jechuun isii Tuqaatu tana. jira kunoo tuqaa. Ila mallattoo Anuu waraabbii isinii jechuun ila kunoo taan sii barreessa. barreesse tan argitee tuqaa lama jira gubbaa irra laali gara gubbaatti akkan. Tamaam. Ila kunoo akka amma qoyi sii barreessa. Ana laali kunoo ana laali akkaataa itti barreeffamtu. Fakkeenyaaf inni akka kana jira kunoo. Jalqaba qabdi xumura qabdi. Mallattoo waraabbii jedhama mallattoon sun. Tamaam. Okay. Mallattoo waraabbii jechuun eessarratti jalqaba? Inni jedhee jalqaba. Achi biratti mallattoo waraabbiidhaa jira. Erga sani ayata 25ffaa irratti xumura jalqaba xumura irratti. Quraanni kun jecha namaa malee hin taanee jedhee achirratti mallattoo waraabbii xumura achi qullufaa jechuudha. Mallattoo waraabbiin kan fayyadamtu maaliif akka fayyadamamtu beektaati? Amma isin ammoo Yaa lakkoofsa Rabbi, 26 yaa ffaa Rabbi. Waan fayyadamtuuf beektaa yaa goobazii Isin koo yoo beekteen guutumaan beekaa jedhi. guutumaan guututti waan namni jedhe bakka waa isin jettan malee hin fudhattan. Ani waan an jedhe malee obsiin jedhe waan si bira jiru san dubbisiin jechuu jira malee ani. Jettan. Lakki nu amma kanallee dubbisaa hin jiru, nu amma siree seexanaaf Yaa mana mee keessa qoy siree ishee ijoollee afurii qoy. kiristaana biraa gaafadha. Ijoolleen barattan mee jirtani? Iftuu baratteertaati? Mallattoo waraabbiidhaa baratteertaa? Hin baranne. Maal jette Iftuu? Iftuu baratteertaa? Mallattoo waraabbiin baranne. Allahu Akbar. Siifan hoo atuu baratteerta ijoolleen kutaa afurii kutteetiin biyya ambaa kana dhufte ayyi. Mucaan illeen kutaa afurii kuteetiin durriyyummaa deebi'e. Akkuma kiyya kanallee osoo wanna jettanii waa qaraatanii silaa gaariidha. Hin beektuu Iftuu dhugumaan? Eeyyeen, mallattoo waraabbiin beekanu. Mallattoo waraabbii jechuun ayyee yaa jamaa. Mallattoo waraabbii jechuun waa hedduu fayyada. San keessaa mallattoo waraabbii yeroo fayyadamanii jecha nama tokkoo jecha namni biraa dubbate wayiidhaa fidanii akka sanii gadi kaa'uudhaaf. Akka inni jedhe sanii fiduudhaaf fayyadamu. Jecha an jedheedhaami. Jecha an jedhe mallattoo waraabbii irratti wara keessan kaawa. Isinii galaamisa. An ofii kiyya kan dubbadhu osoo hin taane namni biraa yoo waa dubbatee jiraate ebalu akkana jedhe wagguu jedhu mallattoo waraabbii fidee mallattoo waraabbiitiin gama gamanatti kaa'a jechuudha. Afaan Oromoo irratti osoo jarri kun xiinxallite afaan Oromoo seeruma afaan Oromoo osoo ka beekan taate amma gurbaan kun faati isinii galtee silaa rakkoodhaa miti. Maaliif jennaan waraabbii jalqaba jirtuuf kan xumura jirtu jechi kun jecha nama biraati jechuun hubata. Gabaabumatti jechuudha. Bakka sani kan jiru jecha nama biraati. Rabbiin ni jedhee jechuu jira namtichi tokko. Tamaam? Namtichi tokko ni jedhee sii jedha. Jecha namticha biraadhaa fidee Rabbiin dubbate. Erga sani suura ayata 26 irratti hoo sa'usliihi saqar. Saqar isa seensisaa jedhe. Tamaam? Namticha akkas jedhe san saqar isa seensisaa jedhe. Namticha sani dhaadatu jira jechuudha. Akkas. Mallattoo waraabbiidhaa wagguu kaamtu akkas. Macaafa keessattuu baradhaa yaa ijoo. Fakkeenya macaafa keessatti Maarqos boqonnaa 3 lakkoofsa 11 akkas jechuutti yaada maal jedha? Firoonni isaadhaa jedha. Firoonni isaadhaa qalbii dabarsee jira jedhan jedha. Qalbii dabarseera kan jedhu isaani mallattoo waraabbii keessa kaa'a. Maal agarsiisuuf? Namoota biraattu jedhe jechuudhaaf. Tamaam. Osoo amma sila akka jarri deemtu kanaan deemne sila amma seera afaan Oromoo eeguu baanne akkuma barbaannetti yoo deemne maal jenna? Bara Yesuus qalbii dabarseera jennee dubbachuu dandeenya. Laakiin akkas hin jennu nuti. Maali jennaan waa barachuun barbaachisaadha illee yaa jamaa. Barachuun illee gaarima. Qara'uun illee hin gaarima. 21 eewa. Marqos 33:21. Ayya siifan. Lafa amma irratti dubbattanitti eenyutu akkas jechaa jira Quraanaan? Namticha Qur'aana mormaatiin ture. Mormaa akka ta'e dura dubbatee jira. Achi dura ayata 11 irraa jalqabeetiin kaasee jira. Fakkeenyaaf meesii qara'aatii sirriitti wanna jedhime. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata 11 irraa kaasee akkana jedhee dubbata. Sirrii dhageeffadhu. Si nyaatu ammoo hin baqatin. Tamaam? Qur'aanni nama hin nyaatu. Dhageeffadhu homaa sin godhu abadan. Maal Mee jedha? afaan Oromootiin qaraa. Dharni qo'ii dubbiseetiin sii hiika homaa rakkoon qabu waan nama nyaatu miti kun. Maal sa'aatii sirraa fudhadhuuti dhiifama naa godhi. Dharni waman khalaqtu wahiidaa waja'altu lahu maalan mamduudaa وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه سعودا إنه فكر وقدر. Dhaga'u jirtaa miti isaa? Innahu fakkara wa qaddar faqutila kayfa qaddar thumma nadhara thumma abasa wa basar فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر. Asuma sii dhaabame. Maal jedha hin gaayye muddamte ijoolleen sheexana keessa yaa'u jira. Isin keessa haa rukutamu. Hayyee mee maal jedha ayata 11 irra yoo quraan harkaa qabaattan achirra deebi'a yoo dogongore natti himtan. Tamaam maal jedha dharnii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabi Muhammadiin anaa fi dharnii waman khalaqtu wahiida anaa fi isa an kophaa kiyya uume isatti na dhiisi jedha. Takka isa kophaa isaa isa uume sanitti na dhiisi jedha. Haadha isaatiif tokkicha haadha obboleessa hin qabu. Kophaa isaa kan isa uume sanitti na dhiisi ana. Anaa fi isa walitti dhiisi jedha Rabbi. Maal godhe jennaan wama dhanni waman khalaqtu wahiida waja'altu lahu maalan mamduuda. Qabeenya dheeraa kan isaaf godhe ani ijoollee bira jiraattullee kan isaaf godhe kan mijjoo isaaf taasise dachii kanarratti mijjoo bareeda kan isaaf godhe jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wamahattu lahu tamyiida thumma yaxma'u an aziid sanirrattuu an isaaf kan an isaaf dabaluu kan hawwu namtichi kun kan kajeelu ufii anuma kajeelu innahu kaana li aayaatina aniida miqnaata isaa asirratti dubbate kun innahu kaana namtichi kun ta'eetiin jira li aayaatina aayatoota kiyya aniidan didaa ta'eetiin jira. Aayatoota kiyya keeyyata kiyya didaa ta'eetiin jira. Keeyyatoota keenya didaa ta'eetiin jira. Namticha keeyyatoota keenya didee jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Keeyyatoota Qur'aanaa kana jechuudha. Keeyyatoota keenya jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kiyyallee jedhaan. Akkuma suuraa lammaffaa ayata 41 irra jira. Si galtee? Kanaafuu amma warra namtichi kun keeyyata Rabbiidhaa warra dide. Innahu kaana li aayatina aniida. Inni ta'eetiin jira keeyyatoota keenya dida hin dide. In sa'urhiquhu sa'uuda waan inni hin dandeenye waan ulfaataatti isa dirqaa jedhe fuulduratti guyyaa qiyaamaadha. Si galtee? Eega sani ammoo innahu fakkara qaddar. Lammaffaa mikinaan lammaffaa inni kun ni xiinxallee jira. Likkeetiin lafa kaa'elleedha. Mee maal haa jedhuun Qur'aana kanaan jedhe. Namtichi kun abaarameeti akkamitti waa xiinxalla? Akkamitti osoo beeku akkana godha? Erga sanii ija isaadhaa laal hin laalin xiinxallee fuula isaa walitti guuree wabasar jechuun sirriitti walitti guduunfee akkanatti mee maal haa jedhu laata jedhe xiinxallee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkaataa yeroo san inni ta'edha yeroo kun kan ibsu. Eega sani maal jedhe faqaala in hadha illa sihru yuuta. Akira irratti xiinxallee waan jedhuun dhabee Qur'aanni kun falfala nama biraa irraa fuudhame malee waan biraatti miti jedhe. Qur'aanni kun jecha namaati malee waan biraatti miti jedhe. Namticha kana ayat 26 irratti ammoo ani saqarii isa seensisuuf hin jira jedhe Rabbi. Namtichi kun eenyu ka kophaa isaa dhalate kana ka kophaa isaa Rabbi isa uume Waliid ilma Mugiiraa jedhama. Haadha isaatiif tokkicha. Abbaa qabeenyaa biyya Makkaati. Rabbiin ammoo maaliif maqaan dubbachuu dhabe? Gaariidha kunillee gaafii bareeddu. Rabbiin wanni maqaan dubbanneef zariin isaadhaa isa boodaan islaamummaa qabatanii jiran. Kana beeka Rabbiin. Zariin isaadhaa isa boodaan ilmi isaadhaa Khaalid kan jedhamu, Fadli kan jedhamu. Si galtee ilmaan isaadhaa baay'een isaan islaamummaa qabatanii jiran. Osoo maqaan isaa ka dubbatame taate adada maqaa kana namni arguun itti dhagahama. Tamaam. Rabbiin nama zariin isaa isa boodaan hafte takkaa maqaa isaadhaan dubbanne. Nama zariin isaa isa boodaan hafte fakkeenyaaf nama kaafirtoota gurguddaa Rabbiin namuma haga jahaadha dubbate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Abuu Lahabii wanni Rabbiin dubbateef Zariin isa boodaan hafte kan islaamummaa qabatte isa boodaan hin jiru. Hin citeen. Rabbiin subhaanahu inna shaani'aka huwal abtar jedhee zarii isaadha ni kute Rabbi. Kasi jibbu sun zarii isaa ni citti jedhe akkuma jedhe san zarii isaa guututti kute Rabbi. Saba saniif jecha maqaa isaadha dubbate. Saniin ala Abu Jahaliinuu maqaan dubbanne. Warra Nabi Muhammad faaleessan guutuu maqaan dubbanne. Maaliif jennaan jarri haa didanii malee zarii isaan boodaan dhuftu ni jeeqamti. Maal ati maqaa abbaa kan keetii yeroo hundaa maqaa abbaa akaakayyuu kan keetii fakkeenyaaf amma anummaan osoo Oromoo namtichi jedhamu sun waa balleessee jiraate. Osoo kitaaba akka macaafa qulqulluu kana keessatti Oromoon kun maqaan badee jiraate maqaan isaa xureeffamee jiraate sila natti hin dhaga'amu adada maqaa isaa dubbisuun natti dhaga'ama. Zarii isaati waan ta'eef. Sababa saniif jecha Rabbiin zarii maqaadhaan dubbatu namoota Quraana kana mormaa turan waan ta'etu kana gochaatiin turan. Garuu ammoo itti akeeka. Tokko ka kophaa isaa haadha isaatiif tokkicha qabeenya kan qabu ilmaan bira jiraatu kan qabu kan akkana xiinxallee akkana godhe wagguu jedhu inni sun beekamaadha. Waliid ilma Mugiiraa jedhama jechuudha. Namtichi santu akkas jedhee namtichi san ammoo Rabbi itti dhaadatee ibidda si seensisaa jedhe. Tamaam akkasiidha yaa siifan teenya. Akka macaafa qulqulluutti macaafni qulqulluun dhukkee namarraa kaasa bar. Kuush jedha, Itoophiyaa jedha. Zarii namaa kan adda baasee dubbata.